Jaarsa kee barbaadadhu, jaarsa kee qabadhu. Fakkeenyaaf akkaan gartee isaa wajjin amata takkaa fi lama wajjin jirru nuti. Isaa wajjin tasarrifaata hin beekne, ijaarsa kiyya karaan itti qabadhu hin beekne, karaan itti wajjin jiraadhu hin beekne. Dhalaan shayxaana buun isin hin jiru, shayxaana nuti dhalaan. Akka feetetti yoo wanni godhaa oolte karaa si seentu hin beeku, dubbiin dhalaan keessa seente shayxaana. Ziyaatuuf ani isumaatu isii uummata himatee jettee hedduu takka na haddaddee silaa taatee fi yeroo san gartee akka viidiyoo keessatti loltutti hilaa manaatu naa dhufuu gartee hedduu takka hawwii gootee jirti jechuudha isiin. Ammoo ana silaa takka ati haddaddu kanatti si haddaddu malee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Fawziyaa Tuub, akkam nagayaa jirtanii isin jechaadha. Jirra jirtu isin jechaadha, obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo. Nullee jirra, alhamdulillah, as geenyee jirra kunoo. Alhamdulillah rabbil aalamiin, isinirraa bateetiin jirra dhiyoo tana. Dhiifama gamanumaanuu isin jechaadha. Egaa ni beektan, waan nama bachiisa, haaluma jireenyaa fi jiruu kanaatu nama bachiisa. Akkasumatti illee alhamdulillah, waan gartee dhiyoo kana dhiyoo tana nu jiru gaa walumaan beeyna. Sanillee akkasumatti hedduu takka mashquulaa waan na godhee jiruuf isinirraa badee jira. Obboleeyyan kiyya, har'a isin deebi'eetiin jira, isiniif dhufeetiin jira. Har'a Fawziyaa Tuub maal qabattee dhuftee, maal nu qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Waan inni isiniif qabadhee dhufe walumaan agarraan isiniin ja'a. Akkasumatti illee du'aa nuuf godhaan jajjabeessa. Obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti nageenyi fi fayyaan isin bira haa jiraatu jeetiin itti illee du'aa isin godha. Akkasumatti illee isinillee du'aa nuuf godhaan isiniin ja'a. Inshaallah, koomantii nama jajjabeessitu hedduu takka nuuf naaf kanitanii jirtanii, hedduu takka galatoomaa isiniin jechaa gamanumaanuu. Har'aan tana waan hin qabadhee isiniif dhufe wahumarra jiru san egaa hin finne, ilaa ammaanis hin dhumne, rarraateetuma gartee iddoo tanatti jirti jechuudha. Inshaallah, rabbii wajjiin egaa rabbiitiin inshaallah nurraaf dhumu dhiyaatte jeetiin inshaallah anillee yaada fuula isii arginee jirra inshaallah. Waan bareedaa gartee waan nama gammachiisaa gartee warreen badii hojjechuuf gartee duraan yaalanirreen rabbiin jechuun badii sanirraa isaan deebisee isaan dandamee if beeynee jedhanii. Faaxumaa Tuubilleen akkasitti keessan jiru, waan kanarraa dhaabbadheetiin jira, dogongoreetiin jira jettee Faaxumaa Tuubilleen if qabdee if deebistee jirti jechuudha badii jirtu sanirraa. Akkasumatti illee abbaa mana kiyyaatti illee akkuma dhabametti, akkuma behetti illee hin deebine. Gaa kun ilaa har'aati, yeroo dheertuu ta'e ture. Akkasitti kun amma bakka jiru jechuudha himamee jira, asuma keessa jira. Gaa waan takka balleessee badiin tuni maalii je'ee khalaas tanuma keessa dhabamee jechuudha, inni dhufnee jechuudha. Amma isiilleen akkasumatti ani isii quba qabaa, wal quba qabdanii ammallee wal quba hin qabanii hin jiru. Maaliif waan tana waan duraan gartee balleessanii, duraan waan hin taane keessa waan galanii jiraniif ammallee isiin irraa qulqulluudhaa hin jirtu, keessa hin jiru naan jechaa ooltellee ani hin amanuu jechuudha. Maaliif waan hin amanneef hin qabaa jechuudha. Akkasitti ani quban qabu, keessa hin jiru, keessaa na baasaa jettee Faaxumaa Tuubilleen gartee labsa dabarsuu jirti isiilleen. Humaa rakkoon qabu, quba qabaattus quba qabaachuu baattus isii haa arku rabbi, isallee haa arku rabbi. Tana je'ee na'am mormuu hin danda'u jechuu, keessa hin jirtu sin jiru jirtis jechuu hin danda'u. Maaliif ilma namaa kana rabbi malee ilma namaa waan beekuu danda'u waan hin qabneef jechuun hin danda'u. Mul'atee jira jedhanii kun guyyaa 2 moo kanallee namni na dhufee, manguddoon gama keessaatiin gaalaa manaatti illee na dhufanii waan hedduu jira jechuudha. Ta dubbanneen illee haasofnee jiru. Innillee gartee waan badeef gaa yeruma as bahe waliin agarraa jechuudha. Waan takka takka tanarraa haasa'anirraa gartee namni takka gaaguu badii kanaa kana hojjete qaanfadhee waan deemu jira, kanaas qilleensa irratti harkumatti hin jira. Kalaas badee gartee qaanfadheetumaan gartee dhabamee tanaa je'eetii jedhanii namni gartee hedduu dhufanii natti himanii jechuudha gama keessaatiin. Kalaas amma gartee akkaataa gartee karaa dadaatiin manatti deebisnee nagayaa fi gammachuu gartee isin dubbuufnu Fawziyaa jedhanii akkasii namilleen hedduu dhufee natti dubbatanii jechuudha. Waan godhan hin jirtu. Maaliif waan tokko hogguu dhuftee akkamitti dhuftee hin jaan. Akkumatti dhufte sanitti gartee akkaataatti dhumtu yaalan malee akkamitti dhufte jedhanii gartee rabshaa if kaayanii namaas hin kaayanii jechuudha. Khalaas, amma ani tasgabbaa'eetiin jira, rakkoon qabu. Badumatti jiran tanarraa gartee if beekaniitu gartee eega keessaan kan nama deebi'u taate ani gaa rakkoon waan hin godhulleen hin jirtu. Silaahuu gaa namni takka hogguu takka ilmoon hedduu dhiirtu, hogguu takka ilmoon hedduu dhufte, hedduu takka ulfaataa jechuudha. Gartee waan hin taane inni hojjedha yoo jette waan si qabaatee jira waan ta'eef ani gartee waan hin godhuus hin qabu, rakkoon qabu. Duraanuu naam baduu hilaa rakkoo kanaa badee hilaan ammallee Faaxumaa Tuubiin eessa keessee, eessa jiraa, eessa jiraa gurbaan kuni je'ee gartee sababa keetitti mana kiyyaas diigame je'ee gartee naaf isiinis sanbira kunneetu rakkoo dhabama isaatiif gartee lubbuun numa jiraa jennee hidda yaada. seennu takka nu godhuurra waan badde badee qajeelee gartee manniinis mana isaatti dhufee gartee buute waan buuteesi je'ee gartee dhufuu dhabuulleen gartee kana rakkoo isaati. Rakkoo mataa isaati jechuudha. Gaa waan yaadee gartee dila kana dhabamee haala mijeeffatee gartee maal akka yaadu jirtu jirus isumaa fi gartee rabbii isaatii beeka. Haala takka takka mijeeffatee akkaan itti manaa bahe akkatti bahanirra akka bahanirra malee akkatti deebi'an hin beekan jaanii imkin sanuma itti ulfaatee gartee ilaa addii kanaa ture jechuudha. Gaane hedduu gama kiyyaan aareetiin jira. Kanuma hundaa obboleeyyan kiyya gaa dhufanii manguddoon karaa keessaatiin waa hedduu dubbannee waa meeqa kafannee jira. Akkasumatti illee karaa bareedaadhaan gartee akkasitti Junaydii mana deebisnee akkas jaanii ballama qabannee turre jechuudha. Inshaallah rabbi guyyaa nagayaa haa godhu guyyaa mana deebi'an sanii saniis guyyaa nagayaattis haa godhu isallee gawaamee qataniin gaafadhu jira tana addaa baatu jira. Maaliif fuuluma isaa duraa taa'ee waan tana dhugumaan ati hojjettee jirta taniin amanuufi taniin hin amannetti jechuudha. Afaan isaatirraa waa hunda ka agarru ta'a walumaanuu inshaallah yoo rabbiin nu mijeessee guyyaa san fiidiyoo naa maruu naa mijjaa inshaallah kan inni isin maru ta'a obboleeyyan kiyya. Hedduu hedduu dogongora keessa galanii turan jechuudha. Hedduu waan nama aarsaa, hedduu waan nama muufachiisaa, hedduu waan natti illee ajaa'iba tahee gartee yoon gartee aaree gartee waa meeqaan dalagaa yookaan waa meeqaan hojjedha akkaan hin jenneen gartee nama ilmaan qabu nama gartee dalagataafis olii fi gad deemu naaf hin mijjooyne jechuudha. Akka tokkolleen akkaan hin goone waan na qabee jira. Sanumaafuu gartee anilleen alhamdulillah rabbil aalamiin galeetiin bubbee isallee karaan iyyaafadhe ammaan iyyaafadhe ilmi namaa kun nama. Eega beefu akkuma bee sanitti haa deebi'u jeetiin amma samana boodaa kanaaf irraa hin dhiisee jechuudha waa'uma isaatu deemee akkatti deemee isumaa beeka waan deemee isumaa beeka jeetiin ani aaree khalaas dalaguma kiyyaa fi mana kiyya malee jalaa galee jiraa jechuudha. Maaliif dubbiin hedduu takka waan nama fachiiftee jirtuuf tanaa jechuudha obboleen kiyya. Akkasumatti illee egaa akkumaan jee sanitti deemee bakka jirus isaa beeka kun amma karaadhaan jechuudha malaan jechuudha saayiboota isaatii wajjin manguddoo adda addaatiin jechuudha. Akkasitti manatti na dhufanii akkasuma gartee karaa khayrii qaburratti dubbii tana haa fixuu jettanii akka du'aa naa gootan egaa rabbiitiin inshaallah abdiin qabaa jechuudha. Isinillee jajjabaadhaa nullee jajjabeessitanii jirtan hedduu takkallee galatoomaan isin hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Waan takkaa jira ajaa'iba natti jechuudha. Arraan tana akkatti gartee waan takka dhufteefuu dhuftee dalagamtee jechuudha. Arra Faaxuma eegaa irraa deebi'ee eegaan ji'ee takka dubbadhee labsa galcheefu akkamitti Fooziyaan naam isumaatu quba qabaa isumaa dhooysee jettee akkamitti loltee galtee waan akkanaa kana na tuttuquu akkamitti qabdii jettee hedduu takka muufattee jirta Faaxumaa Tuub obboleessitiyya. Ani waan hin je'uus hin qabu waan hin dubbadhuus hin qabu maaliif jennaan hawaliin nu fidelleen Junaydii dhugaadha ati bira ati manatti ittiin dhufne dhugaadha fedhu manatti miti fedhu alatti fedhu mana keetitti illee sitti haa dhufu isa kasi dhufe anaa fi atillee isa gartee hawaliin nu fide akkasuma akkuma ati ati manatti hin dhufnee fi manatti si dhufe si gaafate jechuun waan si gaafate sanillee gaa haalaan silaa wal taqabbaltanii bakka ol geessuu deemtanillee hin beekne haa rabbumaatu ammarra isin deebise malee namni adda addaa hundi isin dubbannaan jechuudha irraa deebisan malee isin duraan karaa keessan na tolfatanii jirtanii jechuudha dubbumaa isin jalaa ba'e malee ammoo hoo dhufte as deebitee too jalaa dhaabbadhe eegeette fakkeenyaaf dubbii tana ganamaa keesseerta as deebitee fiidiyoo martee gadhiisee labsa gootee ani jalaa hafeetiin jira na tokko tokko hin qabdu Fooziyaa Tuub gama olaanaa maali sooshaal miidiyaa irratti miti gama agartee keessaatiinuu gama lafaanuu jechuudha dhaqeetiin naam jetteeti hedduu takka gartee loltee jechuudha. Lolli keessan illee hedduu waamee kanatti dhagahame jechuun ati khalaas seente jetteesi waan jetteesi irraa deebite tuqamuu hin qabdu ati. Dubbii tana ganama waan seentee keessa jirtu waan beekuu qabdu jechuudha. Maqaan kun akkas irraa nafni ni beekta. Hattaa yoo waan kun tolellee fakkeenyaaf naaf Junaydillee walii gallee tollee yoo deemnellee maqaan kun akkas irraa nafni siif Junaydi ni beekta. Isinirraa nafuu jechuudha. Maaliif waan takka gizee gartee balleessuu deemtu akkatti wanni godhu ammoo waan takka balleessite seente. Lakki ani as garagalee irraa dhaabbadhee sin jira gurbaa quban qabu. Bakka inni jirullee quban hin qabda wal quba qabdanii dhibbaa fi dhibbatti ni jira. Maaliif maali inni isin amana? Warraan amata amata meeqan tananii hojii turte akka baleeyyanii hojii turre har'a waan akkanaa tanarraa arge faja akkanumatti as garagalee alaatuu si amanee si saddaqee jechuudha. Isin keessan jirtu quban qabdu bakka Junaydi jirullee je'ee si amanaa jechuudha. Akkas barbaaddeeti. Waan akkasii sun hattaa yoo walii galillee hattaa waan nageenyi yoo bu'ellee maqaan tun isinii bu'ee jira maqaa kana ifiif buusan. Maqaa badaa fokkotaa kana maqaa namni isinirraa hin eegin ha maqaa keessan hin tahin waan ifii ifii buuftanii jirtaniif akkanumatti nadiifataa khalaas qulqulluu ta'uu qaba jettee jala muriin mataa keessa maqaa if balleessitanii jirtan isin lachuutu isiniin hin jaan. Atis ta'e Junaydis ta'e as garagaltee lafa nakaa yaa'iyyan keessan jiruu quban qabu eessatti hin dhooyfadhaa bakka itti dhooyfattu maaliif beekna? Bakka itti dhooyfattu nuti ani anaa beeka ani hin beeku isin warruma gartee duraan waan tana laaqee wal beeka malee ani hin beeku dubbiin ta'e bakka sanatti hedduuta kana na gaddisiistee jirtu jechuudha nallee aarsitee jirtu jechuudha bageette ammoo akka ati itti beektuu fi hamma ati beektutu sani bageette waa hundaa'u afaanis ijaara rakkoon qabu waa hundaa'u itti waliin achi aanaa jechuudha tamam tasan dabartellee maal jette isa bakka maali jaarsa kee qabadhu fooziyaatu qabadhu jaarsa kee tottolfadhuuti kasi cinaa taa'ee haasoyte immoo geelee hedduu takka haasoyte hay ati foozii fakkeenyaaf isii xuriin deemtu yookaan isii wasakaan deemtu isii shurufkaa isii irra garte garte moo isii fakkeenyaaf jaarsa sii wajjin yeroo teessu mana kiyyaa yeroo hedduu wajjin turre yeroo dheeraa wajjin turre mushi warra amma ol baree miti nuti fakkeenyaaf anaa huccuu hin taane uffattee jaarsa kiyya dura deddeemtu garte annam akkasiillee miti hamma fiititti waan takka waan beekuu qabdu ati tiraaka keetitti nu dhaamtee jechuudha warra gartee huccuun uffannee xurii jaarsa dura deddeemuuf nu dhaamtee jechuudha ati akka beektutti ati nadiifa urgooytuudha shaashaa jettaa waan ati shaashaa jettuu fi gartee dhiirtilleen si barbaaddi jechuudha Junaydilleen akkasi shaashaa teessaniif je'eeti si bira dhufee na fakkaata yimkin fooleen kiyyaa fi fooleen kee wal dhabuunis ni mala geelee fooleen ta'e yimkin xiyya irratti toluunis ni mala waan takka oguu ifaa sitti ibse yookaan oguu baawuzaa sitti ibse hattaa yoo ajooytellee ni urgooytaaf abbaasanii ta'uunis ni mala kan ammoo namuutu hamma isaatitti jechuudha hamma isaatitti nadiifa hamma isaatitti qulqulluudha hamma isaatitti tolfataa fi urgeeffataa fi waa hunda taateefu akkatti abbaan mana isaa gartee istaqbalu namni hin beekne hin jiru jechuudha hamma isaatitti yoo ati gartee hin taanellee jette hamma isaatitti nadaafaa isaatii fi qulqullina isaa eeggate tottolfatee jechuudha diddibatee akkatti abbaan mana isaa gartee taqabbalu san abbaan numa beeka. Ati galatoomi gama keetiin nu dhaamtee jirta. Qabadhu jaarsa kee barbaaddadhu atii fi gartee asaantii wuudii sirriitti jajjabeessitanii jirtan bakka sana. Tamaam jaarsa kee qabadhu jaarsa kee maarree godhi jaarsa kee mirroo godhi. Ani dhugaa sayyoo na gaafattan wajji jiraachuu malee waan hin anteehu nan barree jechuu isin. Fakkeenyaaf ani abbaa mana kiyyaa kabajaa walii qabnaani. Abbaa ilmaan kiyyaati waan hin amata meeqarratti hin arkiniin ammarratti arkee jechuudha. Arkee guun isin hin jiru kanaa hammaan afaan isaa arkee gartee waan dila kana isa bachiise waan irratti manaa bahe maal akkanarraa dhabe kana hunda ganaadha waliin itti aanaa jechuudha. Maal akkanarraa bahe dhabee manarraa bahee fi maal akka isarraa mana isaatirraa irratee irraa bahe ganaadha waliin barraa jechuudha. Jaarsa kee barbaadadhu eessa bakka inni barbaadu kun nama akka kiyyaa kee ijaa fi gurra qabu nama jechuudha nama. Barbaadee bakka inni irraa fidu kun ni jirti. Beeyladaan taane namni kun nama akka kiyyaati. Harree hundi barbaadee bakka saniin dhaqee jee barbaadee yoon aleelin harka. Asitti irra dhuftee jeen gurraan dhagee namaa deemee bakka biraa dhaqa. Irraa yoo naate fakkeenyaaf ati saayiba keeti obboleessa keeti irreedha. Asaantii wuddu atilleen obboleessa kiyya qaalii diinee guyyaadha. Bakka sanitti barbaaddadhu jaarsa keetii fooziyaatuuf gaa faaxumaan keessan jirtuuti waan kana hin qaqqabatinaa yaada jiru kan nu jirtan. Hin qaqqabatinaa faaxumaa jaarsa kee barbaadadhu. Maqaan kun isin hin jeetin jira irraa nafu isii. Hamma inni sanillee as biyya nageenyillee jiru bu'ee maqaan kun irraa nafu maaliif waan ifiif buusanii jiraniif. Bakka sanitti jaarsa kee barbaadadhu. Jaarsa kee barbaadadhu. Jaarsa kee barbaadadhu jedhanii irra deddeebitanii irra deddeebitan dubbitan. Qabadhu jaarsa kee qabi. Namni kuni beeyladaa ta'ee qabdee manatti hin hiitu. Nama ijaa gurra qabu. Namni lamaan yoo wal ta'e yoo wal jaalate kabajaadhaan hojii deemee hojii jiraata. Waan beekuu qabdan. Tamaam. Yommuu san nama iddoo hin jiraanne isin barbaadu jee namni kun yoo ala deeme an nama dhiira jala basbas jee godhame qaseenee barbaadu illee miti an. Hanga qabdi waan leenu karaa qabdi waan leenu hanga qabdi waan leenu karaa qabdi waan leenu kana ni beektan moo beektan isin akkaan zaayidamii afur ilmaan kiyyaas gatee jaarsa kee barbaadda dhuguu jettan hojii tiyyaas muree akkasii isa jala batbat jee barbaadee akkasiin ijoollee tiyyaas mana keessa baaddilee ifiifillee baaddiluu barbaaddan nama akkasiitii miti an. Ani nama akkasiitii miti. Inninis nama akkatti manaa bahe ni beeka waan balleesse ni beeka akkuma balleessee gartee manarraa bahe sanitti akkuma laaqa sanitti abbaan balleesse tolfata malee an jala deemee gartee barbaadii jaarsa kee barbaadadhu jettanii gartee waan oloola gootaniif hin qabdan. Ati saayiba keetii karuma ta'uun gartee barbaaddee gama keessaatiin barbaaddee gartee aboo namni hin balleessines hin jiru dogongortee jettee bakka tanarraa dhaabbadhu karaa hin tiirtu karaa miti jettee gartee manumatti nagayaan deebisuudha malee. Barbaaddadhu jaarsa keetii maal bakka itti sanitti illee atilleen dhiirtiin sokkitu dhugaadha dhiirtiin sokkitu dhiirti hin sokkitu dhalaatu sokka malee Maaliif namni tokko badii gurguddoo kanaa kana yeroo balleessee har'a anaatu qabbaneessu jira malee badiin isaan lamaan hojjetan irra badii xiqqoo miti. Badii guddoodha, badii gurguddoodha. Badii xiqqoodha isin fakkaate malee waan isaan hojjetan badii gurguddoodha. Waan waamee qalaaqaati jechuudha. Waamee qalaaqanii ilmaan kunillee nuti baaddilamanii silaa karaa san yaadanii jechuudha. Anaatu jalaa qabbaneesse malee. Waan isaan hojjetan waan laaftuu miti. Laaftuma kanatti waan akkana yoo galallee dhuga. Dhiira mana isaati yoo itti galallee intalli karaa kana akkana akkanaati intalli kunnan baasu. Karaan qabadhe kanaan narra jiraati ani Faaxumaan qabadheeti nama ji'ee oddaanaa murullee nama dubbiitti godhuu miti. Nama karaa kiyya gartee amaana kanneef isaanillee karaa irraa qabatu malee nama isaanillee jeeqee ifillee jeequ. Saniifuu ati jaarsa kee barbaadadhu, jaarsa kee qabadhu, fakkeenyaaf akkaan gartee isaa wajjin amata takkaa fi lama wajjin jirru nuti. Isaa wajjin tasarrifaata hin beekne, ijaarsa kiyya karaan itti qabadhu hin beekne, karaan itti wajjin jiraan hin beekne. Dhalaan shayxaan ogguun isin hin jiru, shayxaan nuti dhalaan. Akka feetetti yoo wanni godhaa oolte karaa si seentu hin dubbiin dhalaan keessa seente shayxaana. Oowwu malee suutatti illee qabbanuutu. Saniifuu qabii gisee jettan nama akkasitti jechuu isin ibseeti naam nama gartee dhiira jala deemee anfariiree maraadhee la akkuma amma dhufeen kanatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya jara lamaan kanaa hedduu takka dubbiin isaanii na aarsitee onnee na butteetiin gartee hedduu takka aaree waan hedduu dubbii wal jala wanni godhee dubbadheef isinillee gamanumaan dhiifa manaa godha yaada kana mee isinis laalaatuma sirritti yoo nani gartee badii qabaadhes badii qabda Fooziyaa bakka tanatti ja'aatii dhuguma san gartee yoon dogongora qabaadhes dhugaa san natti hima obboleeyyan kiyya kanallee akkasuma dhugaa san gartee yoo isaan karaarra jiraatanis yoo nan karaarra jiraadhes dhugaatti hima jaarsa kee barbaadadhu qabadhu hogguu ja'an kana maal jechuu isaaniiti maal jechuu isaaniiti isaan amma rabbiin nu sattare rabbiin nu fure alhamdulillah rabbil alamin bakka jiru sanirraa if deebise innilleen isilleen bakka jirtu sanirraa if deebiste bakka gaa akkaataa itti gartee manarraa bahee manatti deebi'u karaa kabajaa qabuun nama fidatee jechuudha kabajaan mana isaatti deebi'uuf mul'atee jira jechuudha Junaydii. Mus sokkee sokkaa ala taa'ee yookaan na dheefaa miti. Maaliif dhiira balleessee eega balleesseefu yeroo dheeraa kana hojii turre ani kabajaa meeqaan nu idduu jira waan dila san wajjin turre hunda dagatee mus sodaati yoo doon ta'in kunilleen kabaja. Gartee nama biratti hamma dubbiin tun qabbanootu hamma dubbiin tun karaa godhattu karaa itti godheetiin gartee kabajaadhaan gartee mana kiyya deebi'an bakka irraa dhokate sanirraa as bahee amma hafuura si dubbii agarree jirraa jechuudha. Na dheefaa fi sokkaa odoon ta'in sokkaa miti kun kabajaadha malee. Dhiirtiin sokketu dhugaadha dhalaadha ka sokku. Akkuma jette sanitti gartee bakka jiru kanallee yoo dhageessi atilleen akkasuma gama keessaatiin manguddoo wajjin akkasit bira dheeyxee wal tasgabbeessitanii isallee tasgabbeessitanii mana isaatitti galchuu qabdanii isin isin dhaamu Faaxumaa tuubii fi gartee diineen Faaxumaa tuub akkasitti Fooziyaa tuub ani isumaatu isii uummata himatee jettee hedduu takka na haddaddee silaa taatee fi yeroo san gartee akka viidiyoo keessatti loltutti hilaa manaatu naa dhufuu gartee hedduu takka hawwii gootee jirti jechuudha isiin. Ammoo ana silaa takka ati haddaddu kanatti si haddaddu malee ati miti. Ani waan meeqa waan dhabeef hin qaba. Ati gaa hamma ati beektutu sani waan gaariirra jirta sitti fakkaatte silaawuu waan takka dhuftee akkatti dhufteefu dhufte numa dhumti. Rabbiin gartee karaa khayrii qabuu fi karaa gartee nagayaa irratti nurraa haa xumuru. Atilleen suuta jechaa gartee tasgabbaahaa gartee maaliif an silaa amma bakka ta'e tana ta'e niin qaanfadhaa'u hamma feetee ati lolte hamma feetee ati dhuftee manatti na tumte akkasitti sin dhaadodhu akkamitti kana itti an keessaa dhaabbadhee dubbii tana jiru maaliif waan hin ganama laaqee jiruuf waan hin ganama geeleeti yamadeessee jiruuf akka uummattuun akkasii as ba'ee Fooziyaa tuub jettee akkasitti akkamitti aartee loltaa'u geelee. Gamanumaan dhaamsa si dhaameetiin jira. Deebisaan si deebi'e hedduu takka jeetii yaada gartee viidiyoo ati martee akkasitti loltee jaarsa kee qabattu qabadhu urgeeffadhu maal maal jette sanittis addaa baasa. Junaydituutu addaa baasa gizee dhufe. Yoo inni sin jee sin beekne egaa intala shorkumasiitiifin bira dhiirti beektee guudhalaa takka darbitee taan jala goruu deemtu tana hamma feete yoo hojii turtee jechuudha. Dhiira jechuun sareedha. Hamma feete yoo tolteefis jechuudha. Hamma feete gartee yoo haala gaariin taqabbaltees yeroo gartee si garagalanii karaa taanii dabran san ta'a jooytuus isiidha. Badduunis isiidha. Waan hundinuu isiidha jechuudha. Bakka gartee ifaatti ibseef san gizee dhaqee yimkiin shurufkaan isii baddu yoo siin jees akka gartee tottolfadhu jaarsa kee qabadhu jettu sanitti addaa hin baafachuu ta'a guyyaa Junaydii dhufe. Addaa hin baafachuu ta'a kan hin baruu ta'a jechuudha. Yoo inni akkas hin jee gartee ati naaf ibsuu feeten jaarsa kee tottolfadhu cinaa taa'e akkasitti shaashaa jee hamuuraas diddibadhu akkasitti bootaraas akkasitti shaashaa jee jaarsa kee cinaa taa'e. Jettee ati gama keessaatiin naa himtee jirta qaccellootti naa himtee jirta jechuudha. Viidiyoo martee irratti maashaallah sirraa jeetiin jira gama beektu natti himtee jirta hedduu takka galatoom. Yoo siin jee jiraates lafa kaaya inni waa'ee kana. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa akkumaan isin hin jeetti du'aa nu godhaa jechuudha. Dubbiin teenya inshaallah dhumarra jirti. Wahuma lamaa jechuudha inshaallah. Yookaa tola yookaa baduma yeroo inni mana dhufe sanitti yookaa harma qabatan sanirra goruu yookaan ammoo nageenyi bu'ee gartee mana isaatii fi Junaid Abdallaa ilmaan isaa keessatti gartee haadha mana isaa wajjin deebi'ee nageenyi isaa bu'uu isin wahuma lama. Tanumaafuun isin hin hordoftoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyya du'aa nu godhaa jajjabaadhaa. Kana keessatti gartee yoom kan hin dogongoru ta'es yaada keessan koomantii jalatti naa kenna dogongortee jirtaa Fooziyaatu bakka tanatti bakka tana kadhattee jirtaa ja'a gartee koomantii nama jajjabeessitu koomantii karaarra nama keessu yaada keessan qaqqaalii hamma gartee viidiyoo biraa bareedduu viidiyoo nagayaati walitti deebinu viidiyoon irraan kana kanuma fakkaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.